Osoo gara qophii har'aatitti hin darbiin xiqqoo waan keessan na gaafatan wayii xiqqoo deddeebisuudhaaf yaada. Bal'inaan guyyaa biraatti deebina. San keessaa maalii gara gaazexeessummaa fi yookaan akka xiinxallaa kanatti maaltu si fide kana jedhu hedduudha. Gaazexeessummaan dhugaa fi hawaasa tajaajiluudha. Hawaasa ofiitiif jechuudha. Waa hedduu keessaa qaba. Walumaa gala maal jechuu barbaade akka gaazexeessaa fi akka xiinxallaa tokkootitti waa'ee hawaasa kiyyaa fi akkasumas biyyaa fi waa hedduu walitti qabnee yoo rabbi jedhu duratti waan irraa dubbannu jira. Har'a fuula keessan dura dhaabbachuun koo gammachuu guddaadha. Ani akka gaazexeessaa ta'uun maal akka ta'ee fi hawaasa keenya keessatti gaazexeessummaan maal akka tajaajilu isin wajjin guyyaa har'aa kana waan tokko dubbachuu barbaada akka nama tokkooti jechuudha. Akka gaazexeessaa tokkootitti yookaan akka xiinxalaa tokkootitti of duraa waa baay'ee irraa dubbanna. Mee qabxii amma jenne irrattu gaazexeessaa yookaan xiinxallaan tokko gaazexeessummaan dhugaa fi odeeffannoo sirrii dabarsuu irratti hundaa'a. Gaazexeessaan dhugaa dhoksaa miti. Dhugaa namatti himuu fi hawaasaaf ifa gochuudha. Gaazexeessaan hawaasaaf sagalee ta'a. Namoota sagalee hin qabneef dubbataa. Rakkoolee hawaasaa keessatti mul'atan ifa baasuun furmaata barbaaduuf kakaasaa. Gaazexeessummaan itti gaafatamummaa guddaa qaba. Odeeffannoo sobaa dabarsuun hawaasa miidhaa. Odeeffannoo dhugaa ta'e qofaa yoo dubbate hawaasa illee fayyada. Akkasitti illee miidhaaf illee bu'aa qaba. Addunyaan mantunuu kan ittiin bulaa jirtu har'a tokko miidiyaadha. Miidiyaan ammoo ofiinii miti namattuu gaazexeessaadha. Kana kanaan bareede jechuudha. Kanaaf gaazexeessaan qorannoo cimaa fi ragaa sirrii irratti hundaa'e barbaada. Gaazexeessummaan hojii salphaa miti. Dhugaa dhugoomsuuf hawaasaaf tajaajiluu fi ifaa ta'uudhaaf murannoo barbaada. Kanaaf gaazexeessaa ta'uun hojii kabajamaa fi ulfina qabudha yoo itti hojjetan. Haga danda'een waan dhugaa qofaa akkasumas waan biyyaa fi rakkoo uummataa fi waan jiru guutuu akkuma biyyaatiitti akkuma hawaasa lammiififtu tokko lama osoo hin jedhiin mata duree keessaa osoo hin bahiin haga humna kiyyaatiin haga danda'een rabbi nu haa gargaaru. Ani murannoo kanaan uummata koo tajaajiluudhaaf qophiidha. Waa baay'eedha har'aaf seenaa gaaf durii kutaa awwaalaarra dabarsinee waliif haa taanu keessatti waa baay'ee dubbannee jirra. Har'a immoo mata dureen har'aa gabaabinaan namni tokko maaliin jiraachuu maaltu isa barbaachisaa jiraachuudhaaf nama tokko maaltu isa barbaachisa kan jedhudha. Waa tokko dubbanna. Mata duree keessaa hin baanu wayya tokko akkuma sanyii facaasanii ooruu taanitti achi darbitu jechuudha. Asoon illee osoo kaan keessaa dubbataa jirtu tokko seerkaa gama kaan seerkaa baasanillee akkasumatti beeknee waliin sirraasii adeemuun barbaachisaadha. Namni tokko akka jiraatuu fi jireenya isaa itti fufuuf wantoota hedduu barbaachisaa gara fuula saayinsii fi gara fuula hawaasaa yeroo ilaalle akka tokko fakkeenya kana irraa dhahuu dandeenya. Bu'uura jireenya qaamaa nyaata qaama nama tiktuu fi nyaata gosa adda addaa kanneen akka kaarboohayidireetii, pirootinii fi viitaaminii barbaachisa. Waa'ee nyaataa kana irratti yoo dubbanne inni adda mata duree mataa ofii of danda'e qaba. Nyaanni yoo har'a dubbanne bakkoota hedduutitti bakka gaarii jira, bakka silaa nyaata barbaadu jira. Gammoojjiin keenya, Oromiyaan keenya akkasumas akkuma biyyaatittiyyuu sababoota tokkoon bakkoonni hedduun hir'ina nyaataatu jira. Hongeedhaan wal qabatee rakkoo nageenyaatiin wal qabatee yoo nageenyi illee jiraatee namni waa dalagatee waa facaafatee waa dalagatee oorruu kaafatee akkaataa itti jiraatu kunillee hanqina nyaataa baay'ee namatti fiduu danda'a. Waa'ee bishaan dhugaatii illee wal qabataa. Nyaataaf bishaan dhugaatii wal qabataa. Bishaan dhuguun ammoo lubbuu tiksuu fi murteessaadha. Namni bishaan malee yeroo dheeraa jiraachuu hin danda'u. Bishaan kunillee baay'ee bakkoota hedduutti asoomaa jiru. Bakki ta'e gariin bishaan hin qabu. Baadiyyaan fa'aa bakkoonni hedduun ammas karaa dheeraa deemee akkuma duraanii sanitti waraabataa jira. Bakkoota hedduu bishaan akkuma galee jiru bakkuma hin galle iyyuutu
bakkuma galettuu magaalaa yoo fudhannee kan magaalaa iyyuu guyyaa biraa bal'inaan irra deebina. Magaalaa hedduu iyyuu har'a fakkeenya yoo fudhannee akkuma kalee waa'ee bishaanii kana akka namaa galuuf jechuudha sagantaa tokko tokko keessatti waan tokko tokko fakkeenya fudhanna. Duraanii namni tokko yoo waayuu kiisii qabaachuu baatee yooma dheeboteetiin kan jedhu taate mana nyaataatu yoo dhagee bishaan dhugee baha. Har'atti manni nyaataatu fakkeenya bishaan akka hir'ina qaburra bishaan haayilaandii qofa deebi'ee jira hin jiru. Kanarraallee waa baay'ee dubbachuu dandeenya. Bishaan bakkoota hedduutti hin jiru. Baadiyyaa gammoojjii gara Baalee kanneen irraallee yoo argine bakkoota hedduu gammoojjiin Baalee ammas bishaan rakkataa jirani. Bishaan ammoo biyya keenya hundaafuu bineensaaf illee barbaachisaa. Warroonni waa'ee kanarratti waan dalagan irratti itti gaafatamummaa fudhadhaa. Uummata keessa deemaa waan barbaachisu hagumnateetaniit uummataa wajjin karaa kanaanillee akka rakkoon bishaanii kun guutuu biyya keenya irraa furamu asiin dhaamsa keenya dabarsina. Akkasumas mata duree keessaa bu'uura jireenya namaa keessaa waa tokko tokko akkuma dubbanne mata duree keessaa osoo hin bahin hawaasummaa fi qilleensa jedha. Qilleensi qulqulluu fi oksijiinii qaama keenyaaf qaama ilma namaatiif waa hedduu barbaachisaa. Waa'ee qilleensaa kanarratti ammoo yookaan dubbannu taate dhugaa dubbachuudhaaf ummaan biyyi keenya qabduyyuu qilleensa biyya ambaa qilleensa bitattee jiraatti. Akkuma nuti amma keessa jirru kana biyyoota arabaa daqiiqaa takka lama taa'uu hin dandeettu. Ho'aarraa jismii keen guutuu dafqaa mukayyafa fayyadamti. Biyyoonni Awurooppaallee hedduun qorrarraa biyyi keenya ummaan isii qabu galanni kan robbiitii qilleensa. Akkasumas qilleensatti aanee bishaan miidhamaa bishaan booraa jechuudha. Kunillee irraa of eeguu iddoo itti jiraatu akka tasgabbii fi nageenya qabu barbaachisaadha. Bishaan kunillee qulqullina isaa eeggachuun warroonni bishaan laga gubbaa jirullee haga danda'een bishaan eeguu barbaachisaadha. Ofiitti miicee ofiitti qulqulleeffatee kan isaa achi jirullee akkuma ofii yaadutti yaaduufi qaba. Kanarraallee waa tokko tokko dubbachuu barbaanna. Eega kanarraa dubbannee waa'ee namni tokko bishaan jennee waa baay'ee bishaan kanarraallee bu'uura jireenya sammuu fi qalbii waa hedduu keessaa qaba. Jaalalaa fi walitti dhufeenya namni tokko hawaasa keessa jiraachuu fi walitti dhufeenya nama biraa qabaachuun waa hedduu barbaachisaadha. Waa hedduu nurraa barbaada. Akkasumas tasgabbii sammuu jireenya keessatti of eeggannoo gammachuu fi abdii qabaachuun murteessaadha. Jireenya ilma namaa keessaa waan isa barbaachisu waa tokko lamaatii miti. Waa'ee nageenyillee isa barbaachisaa. Barnootaa fi beekumsa namni tokko akka ofii fi hawaasa isaa guddifatuuf barnoota barbaachisaa. Bu'uura jireenya hawaasummaa hawaasa waliin jiraachuun namni tokko hawaasa keessa jiraachuun walii galuu fi walitti dhufuu barbaachisaa. Seeraa fi sirna bulchiinsaa fi seera hawaasaa keessatti jiraachuun nageenyaa fi tasgabbii kenna. Nageenya irraallee yoo dubbanne waa guddaadha. Waa'ee nageenyaa kanarraa nageenyi ammoo yoo jiraate kun hundinuu tolaa bareeda. Biyya keenya nagaa rabbi haa kennu. Yoo gabaabsine fakkeenya mataa dhoofne nyaata bishaan qilleensa nageenya jenne waa'ee nageenyaa addatti qophii mataa isaa qaba. Waa'ee nageenyaa hundarraayyuu dubbannaa tokkochaan dhiifnu waan silaa jiru hundarraayyuu. Waa'ee biyya keenyaa fi biyya keenya irraallee dubbannaa tokkocha isaan dhiifnu barsiisarraa addaa baratarraa addaa doktorarraa hojjeta waan silaa jiru hunda isaarraayyuu dubbannaa. Mata duree keessaa osoo hin bahin jechuudha. Gabaabsinee nageenya jaalalaa fi abdii nama tokko jiraachuuf waa hedduu isa barbaachisaa. Mee waan tokko kun hundi isaatu dirqama jechuudha. Kaama dubbannee dabarsinee gabaabsinee tumaanii guyyaa biraa bal'inaan itti deebina. Kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota keenya bakkuma jirtanittuu kan mana keessatti teessanii dhaggeeffattan sagantaa raadiyoo Hamuraa bu'uura jireenyaa namni tokko isa barbaachisu kan jedhurraa qophii jiraachuu ilma namaatiif wantoota bu'uuraa kanneen akka nyaata bishaanii qilleensaa fi nageenya barbaachisu kun hunduu dirqama jireenyaati. Yoo isaan hin jirre lubbuun namaa itti fufuu hin dandeettu yookaan nama waa hedduu nama qannasaa qaamni namaa qannasuu danda'a. Qaama tiksuu fi nyaataa fi bishaanii dirqama lubbuu itti fufuuf qilleensaa fi oksijiin dirqama of eeguuf iddoo nageenyaa jiru dirqama. Waa'ee nageenyaa kun mata duree waa guddaa of keessaa qaba. Akkasumas uffanni illee kanuma keessa jira. Uffanni waa'ee nageenyaa kana keessatti waa'ee jireenya lubbuu qabeenyaa kana keessatti lubbuu ilma namaa kana keessatti uffanni illee dirqama. Waa'ee uffataa kanarraallee guyyaa tokko waa baay'ee dubbannaa. Fakkeenyaaf uffata yoo fakkeenya fudhanne lafti gammoojjii hin ho'itii lafa ho'aa kanarratti uffata qorraa yoo fuunee achitti kaffinu taateen ta'u
qorratti illee ho'a yoo fenne hin ta'u. Kanarraa uummanni waa hedduudhaan rakkataa jira. Haalli ekonomii uummata keenyaa illee suuqii dhaqee akka barbaadutti waan silaa isa barbaachisu argachuu hin danda'u. Karaan kunillee karaa salphaanyi gurdaan alatti gaditti wannoo ta'eef kunillee saba kanaaf wanni namni buutuutii irraa baqatee waan silaa isa barbaachisu dhabee salphaa jaddeebi'eefu tokko waa'ee kanaa fi kanarraallee dubbannaa waa'ee buutikiirraallee mata dureef danda'e qaba. Kunillee waan uummanni beekuu qabuu fi waan uummanni wallaalee fi wanni mootummaa irraallee eegamuu qabu. Waa baay'ee dubbannaa nu haa jajjabeessu, haa fayyaa nu haa kennu. Sammuu fi qalbii tikfachuuf jaalala abdii fi hawaasa waliin jiraachuun waa hedduuf dirqama. Kanaaf wantoonni kun akka dirqamatti fudhatamu namni tokko yoo isaan dhabe jireenya isaa itti fufuu hin danda'u. Kanatti aansee yoo nyaata dhabee qaamni humna dhabaa, lafee fi madda humna cabsuu jalqabaa. Dhiibbaa guddaa qaama irratti fiduun dhukkubaa fi du'aaf nama geessaa. Yoo bishaan dhabee qaamni bishaan malee guyyaa muraasa qofti ofii tiksuu danda'a. Dhukkuba akka dhangala'aa dhabuu, dhiibbaa dhiigaa dabaluu fi sammuu dadhabsiisuu fida. Yoo qilleensa dhabe oksijiinii malee daqiiqaa muraasa qofatti lubbuun namaa dhaabbata. Sammuu fi qaamni hojii dhabuun du'aaf geessa. Akkasumas kana hunda argatee yoo jaalallii fi wajjin jireenya hawaasaa namni tokko wajjin jireenya hawaasaa dhabe namni tokko qofa ta'ee jiraachuun sammuu isaa irrattuu dhiibbaa cimaa fida. Gammachuu dhabuun gaddaa fi walumaa galatti rakkoo qalbii fidaa. Waliin jiraachuun illee jireenya ilma namaa kan isa barbaachisu keessaa tokko. Yoo nageenya dhabee namni tokko rakkoo waraanaa yookaan balaa keessa jiraachuun jireenya tasgabbaa hin argatu. Jireenya isaa guutuu sodaa fi rakkoon guuta. Nageenyi illee waan guddaadha. Kanaaf yoo tokko hir'ate qaama yookiin sammuu irratti rakkoo cimaa fidaa. Yoo hedduu hir'atan immoo lubbuu itti fufuu hin danda'u. Uummata keenya kabajamtoota keenya waa'ee nageenya irraallee waa baay'ee dubbanna. Tokko jafaan dhiifnu qaama nageenya irraallee hin dubbanna. Fayyaaf nagaa rabbii nutti haa keenyu. Namni tokko waan ittiin jiraachuu danda'u irraa waa tokko maqaa dho'inee gara biraatiin gabaabsinee sagantaa mata duree keenya irraa asirratti goolabna. Gaafii biraa kan namatti uuma tokko yoo kaasan namatti uuma. Maaltu nama taasisallee kan jedhu asuma keessa deebifna. Qaamaa fi lubbuu. Namni qaama uumamaa fi lubbuu qaba. Lubbuu jechuun jireenya ofii fi hubannoo ofii qabaachuudha. Yaadaa fi sammuu nama ta'uuf sammuu yaaduu, hubachuu, murteessuu fi of fooyyessuu danda'u qabaachuu barbaachisa. Afaanii fi walqunnamtii. Namni afaan yaadaa ofii ibsuu namoota biroo waliin walii galuu danda'a. Kunillee waan nama barbaachisu irraayi nama ta'uudhaaf waa hedduu nama barbaachisa. Aadaa fi hawaasummaa. Nama ta'uuf hawaasa keessa jiraachuun seeraa fi qajeelfama hawaasaa kabajuu akkasumas walitti dhufeenya nama biroo waliin uumuu barbaachisaadha. Maaltu nama ta'uu danda'a? Namni maaliin nama ta'a kan jedhu kutaa kana keessa akka hin daganne mata duree keessaa hin baanu. Akkasumas jireenya barbaadaa, jireenya hafuuraa jechuudha. Jireenya hafuuraa jechuun argitee amantiidha. Amantii keessatti namni sodaa waan itti amanu qabaachuu qaba. Waan itti amanu waliin walitti dhufeenya qabaachuun nama ta'uu isaa guutuu taasisa. Namni amantii qabu bakka kamittuu kabajamaadha. Amantii fedhe haa ta'u namni amantii qabu namummaa qaba. Namni yoo amantii hin qabaatiin waa hedduu rakkoodha jechuudha. Bakka kana barnootaa fi amantiin illee hin barbaachisa. Barnootaa fi amantii yoo waliin dhufee nama guutuu nama taasisa. Kanallee guyyaa biraa mata duree bal'inaan irraa dubbanna. Akkasumas ogummaa fi hojii. Nama ta'uuf hojii hojjechuu, ogummaa horachuu fi jireenya ofii fi kan biroo fayyaduu danda'u qabaachuun barbaachisaadha. Ogummaan illee mata duree mataa isaa irraa qaba. Baratee barumsa fixee waan adda addaa wanta jedhee ofii hojii isaa uumachuudhaaf akkuma danda'u gariin qaxarameetu waa hedduu keessa jira. Fakkeenya tokko yoo irraa fudhannee akkuma qabxii darbee kaafne jaalalaa fi kabajaa jenne namni ofii fi nama biroo jaalatu kabajatu qaba. Jireenya ilma namaa keessaa kunis kan barbaachisuudha. Itti gaafatamummaa qabaachuun illee hojii fi murtee ofii irratti itti gaafatamaa fudhachuu. Waan dalagu irratti itti gaafatamaa fudhatee yoo dalage rakkoon hin dhufu jechuudha. Ka ijaarsa manaa haa ta'u, doktora haa ta'u, barsiisaa haa ta'u, mootummaa haa ta'u, caasaa nageenyaa haa ta'u, hundi isaatu abbaa warraa fi maatii irraa qabatee waan itti dalagu irratti hundi keenya iyyuu yoo itti gaafatamummaa fudhannee dalagne hatta bira taree qina ilestiroo ka caamaa xaraguu ka hodhu haa ta'u
caammaa bakka 10 hodhamtu yoo bakka 5tti geesse kunillee waan dalaguutti gaafatamummaa fudhachuu qabaachuu qaba. Seeraa fi qajeelfama seera hawaasaa fi seera akkasumas waaqa isaa kabajuun illee dirqama. Kanarraallee guyyaa biraa waa baay'ee dubbachuu dandeenya. Yeroo hedduu namni tokko ittiin bulmaata biyya takkaa keessatti wanni akkanaa kun bakka hedduutti walitti dhufeenya walitti bu'u jira. Namni yoo amantii illee hin qabaatin amantii ofii illee hin kabajin wanni tokko waa'ee amantii diinagdee biyya keenya keessatti illee wal faaleessu waan akka jaaba kana illee guyyaa biraa bal'inaa irraa dubbanna. Gammachuu fi waliigaluun jiraachuu maatii fi hawaasa waliin gammachuu qoodachuun illee waa'ee ilma namaa barbaachisu irraa xumura irratti wanni jechuu barbaannu sagantaa gaggabaabsinee deemuu barbaachisaadha. Bakka nu hubattan abdii qabnaaf duratti bal'inaa walitti deebina. Nama ta'uuf wanti barbaachisu qaama qofa osoo hin taane lubbuu, sammuu, afaan, hawaasa, amantii fi itti gaafatamummaadha. Namni kun hunduu walitti yoo walitti dhufan nama guutuu ta'ee jireenya isaa fi kan biroo fayyaduu danda'a. Kana hunda beeknee biyya keenya nagaa nuu kennu, fayyaa nuu kennu, akkasumas bakkoota rakkoon jiru guutuu rabbi rakkoo biyya keenya irraa haa kaasu. Sagantaa lammaffaa keessatti egaa har'a kana dubbanne qophii lammaffaa keessatti wanti irraa dubbannu biyyi takka hoo biyya ta'uudhaaf maaltu isa barbaachisaa, maaltu si barbaachisaa, yoo maal qabaatte yoo maal guuttatte biyyi takka biyya taati. Yoo rabbi jedhe kutaa sadaffaa irratti walitti deebina. Dhawaataan waan rakkoo uummata keenyaa fi waa hedduu dubbanna. Nigdiirraa, daldaalarraa, qotee bulaarraa, waa'ee nageenyaallee mata duree mataa isaa qaba. Waa baay'ee dubbanna. Fayyaa rabbi nagaa nu haa kennu. Yoo isiniif ta'ee barreessa. Nu jajjabeessa bakka jirtanitti nagaa fayyaa nu qabaadha isiniin jedha. Asalaamullaahi alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkaminaaf jirtu hundi keessanuu nurra laalina isiniin jenna. Waa balleessin nu gorfadha. Nuti kan uummataati. Isiniif bakka kana waan rakkoo tokko waan sila beeknuu qabnuu fi waan qara beeknu jechuudha. Homa beeknuutti miti akka hin jenne. Hooluma beeknu wal yaadachiisaa dirqama biyya keenyaaf illee waan silaa ta'u waan ijaan argine waa'ee balaa hedduurraa dubbanna. Balaa tiraafikaa karaarraallee baay'ee argina. Muuxannoo biyya keenyaaf biyya ambaarraa argine waaqa dandeenye isin bira geenya. Fayyaaf nagaa nu qabaadha. Nagaa rabbi waliin nu haa deebisu.